Bulchiinsa magaalaa Roobeetti jiddugalii wal'aansaa Narvee fi Sammuu qarshii miiliyoona 80 ijaarame eebbifame. Eebba kanarrattis jiraattota magaalichaa abbootii gadaa fi abbootii amantaa dabalatee hoggansi magaalaa Roobee fi godina Baalee argamaniitiin hin jiru. Jiddugala wal'aansaa kana kan ijaarsise mana amantii Kaatolikii Roobee yoo ta'u, ijaaramuun jiddugalichaa faayidaa jaboo qabaachuu fi hedduu itti gammadu jiraattonni magaalaa Roobee himaniitiin hin jiru. Finfinnee yoo dhaquuyyuu torbaanitti guyyaa ittiin arganne jira. Galata guddaadha wanni kun gammachuu guddaadha uummata naannoo kana jiruu fi aanallee dabalatee jechuudha gammachuu kana kunuunsifanneetiin akka ijateennaatitti eegganne waan rabbiin keenya nu ga'e kana eebbaan nu ga'e kanatti. Asitti argachuu keenya gammachuu guddaa nuti dhagee dubartii ta'ee dhiira ta'ee hundi keenya qabeenya kana sirriitti eeguuf funuunsuun abbaadha jennee itti jennee funuunsuun. Gahee kenna jechuun gahee uummataa jechuudha. Dhibeen sammuu rakkoo jabaa hawaasa bal'aa yoo ta'u qaamolee garaagaraatiin dagatameera kan jedhan daayireektara dhaabbata Kaatolikii Roobee obbo Fayyisaa Gammadaatiin. Tajaajila akkanaa kanaan dura jalqabu kan ibsan obbo Fayyisaan caalmaatti bal'isnee rakkoo hawaasaa furuuf kan ijaarree jedhan. Ganama ganama yoo lafaa kan nama sammuun isaa dhibame nama rakkoo adda addaa qabu duduuba harka isaa hidhuudhaan miila isaa hidhuudhaan balbala irratti gatanii biraa deeman inni kun ammoo maal ta'aa dhufe. Gobbaa irratti manni nu qabnu manni nu hawaasa kan ittiin nama dhibamee garaggatan kan ittiin tajaajiluu dandeenyu kun nu ol ta'utti dhufe jechuudha. Kanaaf kanarra dhaabachuudhaan hojii nu hojjechuu qabnu hojiin Kaatolikiin hojjechuu qabdu hojii mootummaan hojjetu duun taane hojii abbaan qabeenyaa hojjetu duun taane hojii dagatamaa kana ta'uu qaba. Kanarraa waanis kanarratti nu gaafata ka jedhurraan ka'uudhaan hojii dagatamaa hojii namni martuu dagate kana itti seennee guyyaa hadhaa xumurree. Guyyaa eebbaa irraan baanee jira jechuudha. Manni amantii Kaatolikii gatii hawaasa ilma namaas miidhaan sammuu irra ga'eef kennu jijjiiruuf jabaattee hojjechaa jirti kan jedhan Abbaa Anjeeloo Antoolii itti gaafatamaa mana amantii Kaatolikii Damee Roobeeti. Hawaasa keenya obboleeyyan keenya dibaamanii akka meeshaa kara irratti gatamanii arginu akkamiin gaarii garuu akka danda'anii fi ilaalcha gaarii akka qabaataniif haa yaannu. Kuni hundumaa keenyaa fi waan salphina waan ta'eef. Mootummaan xiyyeeffannoo addaa damee fayyaatiif kenneen hospitaalota danuu magaalaa Roobeetti ijaarsisaa jiraachuu kan himan kantiibaa magaalaa Roobee obbo Nigaatuu Mootummaati. Gamoon eebbifamuun qofti galmaa miti isa kanaaf meeshaalee murteessoo ta'a yaa meeshaalee yaala barbaachisan dabalataan ogeeyyiiwwan achi keessatti hojjetan hundaa'uunitti dabalamee yeroo kanuu keessatti har'a eebbisneera. Tajaajilaaf wal argina waan ta'eef hundaa olitti miseensonni abbootii amantaa Kaatolikii amantii cinaatti hojii sin tolootummaadhaan hojjettan hojii akka magaalatti nu boonsu waan ta'eef irra deebi'ee galatoomaa ulfaadha isiniin jedha. Itti aantoo hoogganaa biiroo eegumsa fayyaa siister Tigist Tafarii deeggarsa dhaabbilee dhuunfaa hojii fayyaa milkeessuuf taasisan biirichi kan dinqisiifatu ta'uu himanii dhaabbilee akkanaatiif deeggarsa addaa kan godhan ta'uu akeekaniitiin hin jiru. Imala badhaadhinaa fi. Eeyyummaa xiqqeessuu taasifamaa jiru keessatti qaamolee miti mootummaa yookiin immoo hawaasa irratti qaamoleen hojjetan hojii boonsaa ta'e galmeessisaa jiran ammas seenaan isaanii gara fuula duraatti halluu kalarfuul ta'een kan barreeffamu akka ta'e kaasaa dhimmoota akka mootummaatti nu bira dhaabbachuu qabdu nu deeggaruu qabdu jettanii kaastan akka biiroo fayyaatti waan humni keenya danda'e hundaan. Isin bira dhaabbannee rakkoo hawaasa keenyaa furuudhaaf waliin cimsinee tumsinee hojjenna. Mana amantii Kaatolikii Itoophiyaatti daayireektara waliigalaa kan ta'an Abbaa Dr. Tashoomee Fiqiree hawaasii hospitaalichi akka kunuunsuu fi akka qabatu gorsaniitiin hin jiru. Yihiin hospitaal beta kiristiyaan tamaamnaa yejammarachuu. Manni amantii kiristiyaanaatuun hospitaala kana kan ijaarte hawaasa fi uummata naannichaa amanteeti. Kanaaf hawaasni naannichaa akka qabeenya isaatti hospitaala kana bulchuu fi deeggaruu qaba.